Jirtuu? Baga jiraanne, baga nagaa wal argine. Waraanni Bilisummaa Oromoo zoonii giddu galaa jiru kallattumaan ajaja dhaabarraa darbeen hoogganaa isaarraa ajaja fudhatee rakkoo waliigaltee siyaasaa afaan qawweetiin ture karaa nagaatti furuuf fidee jechuudha. Uummanni keenya nuyi waraanni mootummaa wal lolaa turre, walitti dhukaasaa turre, kan gidduutti miidhamaa ture uummata jechuudha. Gaafa arbii fi arbi wal lolu kan gidduutti miidhamu marga, akkuma Oromoon jedhe sana. Kanaaf kallattumaan rakkoo siyaasaa qabnu kan afaan qawweetiin ture karaa nagaatti finnee, namni dhugaaf dhaabbatu dhugaadhaan wal faana dhaabbatee rakkoon uummata kanaa kana jedhee rakkoo uummata kanaa ifa baasee dubbachuu qaba jechuudha. Kanaaf waan inni isin jiru hin qabu, jaalillee kaasee isin yaaseera.